Waldaan Ortodoksii ergamootaaf sagaduun barbaachisaadha jetti. Nuun immoo lakkii saganni kan malu Waaqayyo qofaafidha jenna. Macaafni qulqulluun maal jedha isa kana irratti? Amantoonni irraa keessan viidiyoo kana laayik, kooment, amma dandeessan immoo koppii liinkii godha. Mul'atu Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 8 irratti akkas jedha macaafni. Ani Yohaannis kana hundumaa dhaga'eera argeeras. Kana dhaga'ee argee erga an raawwadhe ergamaa isa kana hundumaa anatti argisiiseef sagaduudhaaf miila isaatti nan kufe jedhe. Isa duratti sagaduudhaaf. Inni garuu kana gochuun siif hin ta'u. Anisii fi obboloota kee warra raajotaaf warra dubbii macaafaa kana eeganiifis hidhata hojiitii Waaqayyoof sagadi anaan jedhee jedhe. So saganni kan malu anaaf miti an akka kee hojjetaadha. Waaqayyo gooftaatiif sagadi anaan jedhee jedhe. Isaan immoo maal nuun jedhu lakki asitti ulfina Yohaannisii fi ulfina ergamichaatu wal qixa ta'ee iyyuu anaaf sagadiin ittiin jedhee jedhu. Garuu kutichi akkasiin jedhu. Kutichi maalidha kan inni jedhu? Waaqayyoof sagadi an hojjetaadha. Waaqeffannaan kan inni malu Waaqayyoofidha jedhe. Ulfina keenyatu wal qixadha ani sirraati ulfina fudhu warra kaan irraan fudhan jedhe. Indaa'u maalidha kan inni jedhe ilaala. Ani sii fi obboloota kee warra raajotaaf warra dubbii macaafaa kana eeganiifis hidhata hojiiti jedhe. Warra dubbii macaafaa kana eegan hunduma amantoota warra macaafa qulqulluutti amanan wantachi keessatti caafame hundumaa fudhatanii wajjin ani hidhata hojiiti jedhe jechuudha. Si anaaf si gidduutti isa waliif sagaduuf hin ta'u jedhe osoo hin taane warra kaan wajjinis ani hidhituma hojiiti saganni kan malu Waaqayyoofidhaatti jedhe jechuudha. Luqqisiisaan ergamootaaf sagadameera sagaduun isin ta'a jedhanii dogoggoraan kaasan ni jira. Isaan kana immoo bor dogoggora akka ta'e viidiyoo isiniif hojjedha eebbifamaa.